is too much yoo jedhe baay'eedha jechuutti hin jira jechuudha. Wanti wayii tokko baay'eedha jechuu ibsutti hin jira jechuudha. This is too much. Kuni baay'eedha jechuu hin danda'a jechuudha. It costs too much. Gatii guddaadha jechuudha jira jechuudha. When I say it costs too much, gatiinsaa baay'ee guddaadha jechuutti hin jira jechuudha. Nama baay'ee haasa'u ilaalee ati baay'ee haasofte jechuun ni barbaade akkamiin jedhaani? You talk too much. You talk too much. Baay'ee haasofte jechuutti hin jira jechuudha. Okay? Ati baay'ee haasofta yookiin baay'ee dubbatta. Inni baay'ee nyaata jedhame. He eats too much. He eats too much. Inni baay'ee nyaata. Akkasuma she eats too much jechuun dandeessa. Isheen baay'ee nyaatti. Okay? Isheen baay'ee rafti jedhame. She sleeps. Okay? She sleeps too much. She sleeps too much. Definitely jechuudhaaf. She sleeps too much. Isheen baay'ee rafti jechuudha. What has a neck but no head? No head. Maal jechuudha? Maal siin fakkaatame yookaan kana laalta? What has a neck? Maali wanti morma qabu? Neck jechuun morma. But no head. Garuu mataan qabu. Morma qofa qaba. Mataan qabu. Maali wanti akkasii? Deebiin isaa a bottle. A bottle. Bottle jennaan. Bottle jedhaan isii. So akkuma agartan suuraa irratti, okay? Xarmuusiin yookiin immoo qaruuraan morma qabdi malee mataan qabdu jechuudha. Okay. Kun immoo maal jedhaa? What has teeth but can't bite? Wanta teeth ilkee qabu but can't bite. Garuu can't jechuun hin danda'u. Bite ciniinuu wanta hin dandeenye. Ilkee qaba garuu ciniinuu hin danda'u. Maali wantichi? A comb. A comb jenna biin dubbisna. Hin dubbisnu jedhan argatan maaliif biin silentidha jechuudha. A comb. Okay. Go. Deemi. Come. Kootu. Eat. Nyaadu. Drink. Drink jedhame. Dhugi. Sleep. Rafi. Work. Hojii yookiin immoo hojjadhu. Study. Baradhu. Talk. Dubbadhu. Listen. Asirratti tiin dubbisnu silentidha. Listen hin jennu. Listen. Dhaggeeffadhu. Watch. Asirrattis tiin silentidha. Watch hin jennu. Watch. Laali. Good. Gaarii. Bad. Gadhee. Big. Guddaa. Small. Xinnaa yookiin xiqqaa. Hot. Ho'aa yookiin ho'aa. Cold. Qabbana yookiin qorra jechuu dandeessani. Fast. Saffisa. Slow. Suuta. Happy. Gammadaa yookiin gammachuus jechuu dandeessani. Sad. Gaddaa. Hey, is that you, Ahmed? Wow, yes, it's me, Jamal. I can't believe it. It's been such a long time. I know, I haven't seen in years. How have you been? I've been good, alhamdulillah. Life has been busy. What about you? Same here. Work and family keep me busy. You look great. Nothing has changed. Haha, not true. You look different too. So what are you doing these days? I'm working in a company now. And you? I'm teaching and also working on my YouTube channel. That's amazing. I'm really happy for you.
Thanks. We should meet properly one day and talk more. Definitely. Let's not wait another few years. Agreed. Take care, my friend. You too. See you soon. See you soon. Bye-bye. Alright, haasawni kana ammoo waliin dhaggeeffanne kana fakkaata. So haasawni akkanaa kun meeting someone after a long time jedha. Yeroo dheeraa booda nam tokko yeroo agartu haasawaa akkas fakkaatu wajjin haasofta jechuudha. Tokko tokkoon gabbuune ibsa isaatii wajjin haa ilaallume. Okay, shaakala isaatii wajjin akkasumatti jechuudha. So namta ka jalqaba irratti yeroo dheeraa booda yeroo agartu akka asirratti amma agarrutti ani eeteeti akka gain tiya akka nama eeteeti maqaan kiyyas asirratti okay Jamal ta'a. So hey, is that you Ahmed jetteeti nama tokko sagaleen teetilleen ol ka'a jechuudha yeroo sana. Akkamitti hey, is that you Ahmed jettu sagalee xiqqishoo takkaan maali nam tokko yeroo agartu fuulli keetilleen akkasumatti akka ta'u ni beeytanii nam tokko yeroo dheeraa booda yeroo argitan akkas ta'a fuulli keetis sagaleen keetis ol ka'a. Hey, is that you Ahmed? Okay, akkasitti haala kana fakkaatuun ol kaasta. Boo ati Ahmed isa jettee akka namni keenya waliin jedhu jechuudha. Loqodarraa loqodatti akkaataan nuti itti jennu adda adda akka kun amma akka Harargee ta'uu danda'a jechuudha. Boo ati Ahmeduma silaa yeroo dheeraa booda magaalaa wayii keessa wal agartee akkas waliin jetta jechuudha. So san booda inni maal sii deebisa? Wow, yes, it's me. Jamal siin jedha maqaa kiyya yaame. Okay, ana bar Jamal jedhee. Anuma bar Jamal naan jedhee jechuudha san booda. Kun hiikaa isaati akkuma agartanii. Asirratti hiika isaa ilaalte ati Adityaadha yookiin ati Atiki jechuu danda'a. Maqaan jijjiiramuu danda'a jechuudha asirratti. Akkuma fakkeenyaatti isin fide kana. So san booda maal waliin jechuu dandeenya? Home mana, school mana barumsaa, market gabaa, hospital hospitaala, road daandii, room kutaa, kitchen mana nyaataa yookiin mana nyaata itti bilcheessan, okay, yookiin kutaa nyaanni itti bilchaatu jechuudha mana keessaa. Bathroom asirratti bathroom jennaani mana fincaanii. City magaalaa, country biyya asirratti country jedha namni baay'een country jedhina country jedha country biyya. Okay, home mana, school mana barumsaa, market gabaa, hospital hospitaala, road daandii, room kutaa, kitchen mana nyaataa yookiin mana nyaata itti bilcheessan, okay, yookiin kutaa nyaanni itti bilchaatu jechuudha mana keessaa. Bathroom asirratti bathroom jennaani mana fincaanii. City magaalaa, country biyya asirratti country jedha namni baay'een country jedhina country jedha country biyya. Okay, what maal, where eessa, when yoom, why maalif, who eenyu, which kam, how akkam, whose kan eenyu. What maal, where eessa, when yoom, why maalif, who eenyu, which kam, how akkam, whose kan eenyu. How are you? Akkam jirta? I'm fine. Nagaan jira. What's your name? Maqaan kee eenyu? Where are you from? Eessarraa dhufte? I don't understand. Nan hubanne, anin hubanne yookiin naan galle. Can you help me? Na gargaaruu dandeessa? See you later. Booda wal argina. I'm tired. Dadhabeera. Have a good day. Guyyaa gaarii qabaadhu.
Today, har'a, tomorrow, bor, yesterday, kaleessa, morning, ganama, night, halkan, now, amma, later, booda, early, dafee yookiin dursee, late, turee yookiin booda'ane, always, yeroo hunda. How are you? Akkam jirta? I'm fine. Nagaan jira. What's your name? Maqaan kee eenyu? Where are you from? Eessarraa dhufte? I don't understand. Nan hubanne, anin hubanne yookiin naan galle. Can you help me? Na gargaaruu dandeessa? See you later. Booda wal argina. I'm tired. Dadhabeera. Have a good day. Guyyaa gaarii qabaadhu. Water yookiin water isa jennuun sanii. Water bishaan. Food nyaata. Bread biddeena yookiin daabboo. Asirratti biddeena maaliif jenne? Maqaan daabboo jedhu kun waan biraatiif kan namaa hin jiruuf biddeena jennaan. Aadaa keenya biddeena nyaanna waan ta'eef. So it can be ta'uu danda'a jechuudha. Siigale. Milk aannan, tea, shaayii, coffee, buna, sugar, sukara, rice, ruuzii, meat, foon, fruit, fuduraa. Water yookiin water isa jennuun sanii. Water bishaan, food nyaata, bread biddeena yookiin daabboo. Asirratti biddeena maaliif jenne? Maqaan daabboo jedhu kun waan biraatiif kan namaa hin jiruuf biddeena jennaan. Aadaa keenya biddeena nyaanna waan ta'eef. So it can be ta'uu danda'a jechuudha. Siigale. Milk aannan, tea shaayii, coffee buna, sugar sukara, rice ruuzii, meat foon, fruit fuduraa. I'm hungry. Beeleera. I'm thirsty. Dheeboddeera. Open the door. Balbala bani. Close the window. Foddaa cufii. Come here. As kootu. Wait for me. Neegi. I need water. Bishaanan barbaada. Be careful. Of eeggadhu. Speak slowly. Suuta dubbadhu. I'm learning English. Ingiliffaan barachaa jira. I'm hungry. Beeleera. I'm thirsty. Dheeboddeera. Open the door. Balbala bani. Close the window. Foddaa cufii. Come here. As kootu. Wait for me. Neegi. I need water. Bishaanan barbaada. Be careful. Of eeggadhu. Speak slowly. Suuta dubbadhu. I'm learning English. Ingiliffaan barachaa jira. Head mataa, eye ija, ear gurra. Asirratti eyes yoon jedhe ija lameen ibsu jira. Asirratti eye waan hin jedheef ija takka. Ear ka jedhus ears yoon jedhe gurra lameen jechuu agarsiisa. Earing immoo gurra tokko qofa. Nose funyaan, mouth afaan, hand harka, leg miila. Asirrattis miila tokko qofa ibsaa jirra jechuudha. Lama yoo ta'e legs. Finger quba. Asirrattis fingers yoon jedhee sitti dabale hedduu ta'a jechuudha quba shanan. Okay. Hair rifeensa. Heart onnee. Okay. Heart hin jennu heart jenna jechuudha. Of course eeyyee sirriitti jechuudha. Yeroo takka takka namni waan takka takka yeroo isin gaafate akkas ta'e of course eeyyee akkas sirriitti jechuudha. Maybe tarii shakkii qabda. Really? Dhugumatti moo? Very good. Baay'ee gaariidha. No problem. Rakkoon qabu. Excuse me? Dhiifama. Asirratti yoo dheeressinuuf yoo gabaabsinu adda adda. Excuse me? Dhiifama. Excuse me? Maal jettee irra deebi'ee akka jechuuti jechuudha. Waan takka akka irra deebi'u yookiin immoo dubbiidhaaf deeme jechuudha namni akkas dheeressina. Okay? I know. Beeka. I don't know. Hin beeku. Welcome.
baga dhuftee yookiin baga dhuftanii. Good luck, carraa gaarii siif haa ta'u. Go jedha ka duraa kun. Go yeroo jennu himata akkamitti ijaare. Go ka jettu kanaan. Go to school, mana barumsaa deemi. Go to your home, mana kee deemi. Okay? Come ka jettu kootu jechuudha. Hima tokkotti ijaare. Maal jechuu dandeessa? Come here. Come with your friend. Hiriyaa keetii wajji kottu. Come and talk to me. Kottu na wajjaase. Okay? Eat jedha kun immoo. Eat ka jedhu nyaachuu. Eat jechuun nyaachuu jennee jirra. Nyaachuu jechuun nyaachuudha. So hima takka kam jennee ijaarra. Okay. Eat this banana. Muuzii kana nyaadhu. Don't eat here. Asitti nyaatin. Why don't you eat with me? Na wajji maaliif hin nyaanne? Waan baay'ee jechuu dandeessan. Drink, dhugi. Why don't you drink? Maaliif hin dhuyne? Drink with me. Na wajji dhugi. You can say a lot. Sleep. Go to sleep. Rafi. Sleep is important. Hirribni faayida qabeessa. Work. Hojii jenne. Yookiin hojjedhu jechuudha jenne. Fakkeenyaaf I work here. Anas hin hojjedha. Why don't you work? Maaliif hin hojjenne? Study. Baradhu jechuudha yookiin qo'adhuudha. Why don't you study? Maaliif hin qo'anne? I'm studying English. Ingiliffan qo'achaa jira yookiin barachaa jira. Talk. Dubbadhu. Talk to me. Na wajjin haasa'i. Don't talk to me. Natti haasa'iin. We don't need to talk about that. Waan sana haasa'uu nun barbaachisu. Okay. Listen. Dhaggeeffadhu. Listen to me. Na dhaggeeffadhu. Don't listen to him. Isan dhaggeeffatin. Let's listen each other. Wal haa dhaggeeffannu. Watch. Ilaali. Watch that car. Konkolaataa san ilaali. Let's watch a movie. Filima haa ilaallu. You can say so many things. Car, konkolaataa. Bus, atoobisii. Bicycle, saayikilii. Airplane, xiyyaara. Taxi, taxi. Driver, konkolaachisaa. Road, daandii yookiin karaa. Stop, dhaabi yookiin dhaabbadhu. Travel, travel jenna imala. Ticket, ticket, tikeetii. Shirt, shirt, shamiza. Pants, surrii. Akkuma suuraa agartan kana pants jedhamti. Shoes, kophee. Hat, qobbee mataa yookiin koofiyyaa ishee jennu sana. Jacket, jaakeetii. Dress, uffata dubartii jechuudha. Socks, kalsii. Bag, boorsaa. Watch, sa'aatii. Watch hin jennu. Watch jenna jechuudha. Sa'aatii. Okay. Clothes, uffata.